Ani alhamdulillah jee. Ani warda alhamdulillah jee. Dabbaa innaawaa dhiira dhiisii dhalaan ittiin haftuu jira bar kana wal kaannaa. Kan dhalaan agartee waa mucayyoon sun qaama bareedaa qabdi. Kawaarda an kawaardaa jeetiin jirani beekaa Yaa jaalfadii akkami lolaa. amma geeleen teessi Laal gaafachuu siifin himaa. jirti. Na Yaa dhageeffadhu siifin himaa. Laal qaama jira. Siifin himaa. Siifin himaa jaalfadiin. Laal qaama jira. San booda waardaan haatee gabbaati beete. Aanu seetiin dabbaa isii ilaale. Fatii as deebi. Walla as deebi. Aan booda osoo maashaallah hin jeen oo waardaa waan akka itti bee. Adaamaa keessa kana keessa fiigiina. Silaa ni furdadhe ilaali. Silaa amma akkamiin fada sheeppii ilaali qalloo ni furdadhe qaama furdadhe qaama kiyyaa wajjin waan jiru jecha nu dumbusheedha Huccuu akkanaa. sirraanii bareeda. Waardaa Wardaa'ee kan nu dumbushee bakka dhaga'ama laayee. mitiina. Wallaahi Girmaa waardiyyee mogasii ani sitti jaarsummaa san madaga qabdaa bar. waardaa Wardaa. laa nafi kan kee mudhiin kan kee akkan keessa gaccitee yeroo ati dudduuban deemtu uffati kan kee shiitii kan kee akkan kee gasee na bar. Argitee miti maal qaamni godhan silaa garuu maashaallah siin hin jirra. Waan Akkasiif hin qabduuf dabar. gaa waardaa. Waan qabduuf. Waan Maashaallah qabduuf. jedhee jiraniin immoo. Maashaallah jedhee jirkiyyaan. Wayii dansooyyee ati amma dabbaa ni qabda garuu dabbaa ni qabda dabbaa kan ni dheeratte garuu dheertuudha maashaallah. Jaalfadii kanarra ni dheerattaa dhiisi. Dhalaan takka narra dheertu miti wardaan. Ani dhiir gabaabduu hin fedhu gabaabaadha garuu inni. Gabaabaa miti. Jaalfadii Ijoolleen gabaabaa booranaa ni miti. dheeratu. Maali ijoolleen booranaattis gabaabduun numa jirti Oromoo hunda kan Hin jira namni jirtu. gabaabaan. Egaa waan ofii hin Waan ofiin ajjeesti. Tami waan ofii hoo. Kun beera meeqa Wanni jaallatama? ra'iisaa wajji Beera haasa'an meeqaan san. deemta sa'aati? An beeruma isaa kanaan No. dadhabeeruma. Waardaa waardaa ra'iisaa ni beektaa migaa ra'iisaa ka ibsaan jiran uuyi ra'iisaa wanni maqaan amma jijjiirameedhaan. Maakii oroo taayisii wajji saayiba isii saayiba isii Hin maqaa beeku. ishii ka dhugaa ni beektaa waardaa. Maakii Hin oroo beeku. maqaa ishii ka dhugaa ra'iisaa wajjin baranne duraan takka gaafa ciroo jirtu. Guraageedhaa janduubaadha isiin. Guraagee miti laakiin Oromoodha. Oromoodha garuu akka sabboontu hin turte egaa gaafa saayiba keenya turte akka sabboontu miti. Eeguma kaayiroo dhayxee bakka sabboontu Sabboonummaan taate. guyyaa keessaa dhufa karaa rakkoo maalii qaba Oromummaan dhiiga keetii Wallaahi bakkuma guddattiin. Wee waan ta'an wallaahi laakiin guyyaa takka mana takka keessa walaa garree aanas gaana beektaan yoo namni na dubbisu waatii hin dubbisuun. Kaanus Kan booda kaanus waanuma dabbaa ta'eef nu akkamiti. Waan Amma kana akka dabbaan gaariitti kun fayyadamuu nu godha. akkam godhan guddata akkamitti guddata jaalfadii mee naa himaa dabbaan kun akkami guddisuu dandeenya naa himaa mee. Maalittiin beeka jaalfadiiloo wardaa ta'eef gaafadhu rabbiin dabbaa nama waan hedduu fedhuuf hin Idduutti jira ka gartee kan Anis uumamaadha. Afrikaa saniin godhuu fedhan akka uummata Afrikaa san. No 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 gisee akkasii heddummaates hin tolu bar. Baadawwee dhalaan teenya qiyaasa qabdi bareedaa qabdi warri keessattuu baha biiftuu kuni duraanuu shuuroof dinnichaan nyaanna beektaa babbareedaa qaban habashaan illee ni beekteef kan. Heddummaa garuu dhalaa dirreenaa dabbaa qaba. Ee baha biiftuu bakka akkanumatti ciroos gakkaasi galamsoos baddeessaas gaduma kute akkanumatti hundi ni qaban bareedaa qaban. Karaa gadii kana dabbaan qaban karaa warra Ka warra carcartu ka hedduun karaa qaban dabbaan. dabuubii fi karaa warra dabuubii fi Afrikaa kun kun jajjabaa tokko sii galee Ijoollee dirreedhaa dhagaa dabbaa qaba. fakkaata. Dhagaa fakkaata. Aboo Because warri garuu dirree dhawaa duraan warri dinnichaan dirree isaanii dhawaa dabbaa ni baasa waardaa. laaqan faxarri faxarri dirree Warri dhawaatti dirreedhaa jedhamu saa kan dinnichaa digdamii san afur faddaati. dinnichaa nyaataa mi ganama ummanyuu nyaatan galgala ummanyuu nyaatan asrii ummanyuu nyaatan saajaa ummanyuu nyaatan warri dabbaa baasanii bara. Dhugaa Ani dirreedhaa dhaqee hedduu achumaan dinnichaa nyaadda. Aanuu baraan kan direedhaa deemee gubbaatii taa'e san xiqqishoo daddabaleetiin sin jaa wardaa. Itee diddiimadhee faa gad deebi'e. Qilleensi dirreedhaa bareedaa. Ani immoo aannan Maaltu loon si boora ani immoo aannan loon booranatti akkana baase dhadhaa looniif akkas duri. Haatee aannan sii baase. Ayaa har'aa gisee durii akkana akkan gasi ciibsanii akkas hoolaa guddatu inni ol sukkuma dhadhaa looniiti. Kanaaf Ee wallaahi. Anti jechuun ol shukumte ol shukumte duroo kun laatu sana kami. Ol na shukkuma ammoo gad na shukkuma. Ol shukuman kan Ati kee laakii istaayil bareeda kiyyaaf kan kee bareeda waarda dhugas hin jedha kan kee lallaafan immoo lallaaftu hin jiru. Qabaattee si yoo lallaaftu natti hin tolu. Bakka Qaama qaama nama lallaafaan jaalladhu. Jaalfatiiroo hin akka namaa jaalladhanis mee kan dhiira nama dhiira gaafannaani. Qaamni dhalaa jaalfatiiroo jajjabaa bareeda moo lallaafaa bareeda? Dhugaa dubbachuuf like warri namni garii qooshaadha beektaa sanillee hin tolu qiyaasa bakka like jajjabaan si dabu. Of course gizee akkana fi qabdu maal qabdu minaamin das jaa sanii malee jajjabaan nama saahiba kee hojii talaafoo jiru si fakkaata beektaa. Kan qaamni xiqqoo lallaafaatii wayya. Jajjabin jaalfadiinoo jajjabinni akkasiitiin itti ati beeku. amma laal Jajjabinni akkasii osoo hin taane kan lallaafee bishaan ta'uu amma dubartiin baay'een tuqamteef kan tuqamin addaan gorti. Kakki malee lallaafee bishaan ta'u sun natti hin tolu. Amma ka waardaan lallaafa garuu makaakkaleenya. Ni lallaafaa. Intalli sababni yoo qabatee lallaafa qaamni kiyyaan. In lallaafa dabar in lallaafa hin jenne. In jajjabaata kan kee sirriitti Waan jabaata. sirra jige sirraa unkaan hin agarree qaama kiyya akka itti jabaatu. Hin chocho'u bar kan kee uffata keessatti hin laakiin chocho'u. aan laal waarda asiifin hima rabbiin waan takka sirraa hin hambisne wallaahi Eemi. saahiba tiyya waan takka sirraa hin hambisne dhaalummaan akkas hin feene si godhe waan biraa Amma dhaalummaan si dhaalumaan si hin feene malee wallaahi waan takka sitti hin hambisne. amma an dansooyyee an amma maaliin fadhan ni beektaa dhaabbina hin fadhan. Nama dhaabbina qabu das na jaa nam dhugaa yoo dubbanne. Dhaabbinni amma sagguu akkasitti haalaan dhiirarra dheeraa ta'e das nan jiru. Ati bar dhaabbina irra dheertuudha ni beektaani. Dansooyyee ati Galatoomaa meetiraa fi meeqa? Dansooyyee. Dansooyyeen dheertu wallaahi. How high you Daansii are? dansooyyee Dhaabbinni kee hangam takka? Dansooyyee. Dansooyyeen silkiin itti dawwalamaatu moo olti. Okay, jana jana. Waardaa bara ati narra dheertuudha ni beektaani. Wardaa baraati qiyaasa bar dhaabbata qiyaasa bakka like kunoo shunkurtaa tallaal bareedduu qiyaasa dunfurree sanii bar kan sirbamuuf sanii Akka buleetiin akkatti oolee barnarraan beeksisu mi qaadara. Hin beeksisu. xiqqoo xiqqoo Hin xiqqoo xiqqoo. beeksisu. Eedda akkanuma buleetiin akkanumatti oole osoo hin rafin. Fahna waa. Jaalfatii ammaa akka dansayyoo tana ilaala bareedduudha. Hedduu nama Jala gaariidha. seeneetiin ilaalu deemaa bar dalagaa Dhaggeeffadhu gaanaa siima dhagee garuu ati roofu bar waa lama addaan baafadhu siin jennaan dhalaa fuula keessa bareeddu qaama fokkottu fuula bare fokkottu qaama bareeddu siin jennaan qaama ittiin amma dansooyyeen bareedduudha. Qaama bareedaa qabdi dhaabbina bareedaa qabdi akkam jetta amma. Galtaan jaartiin siyaatiin maal taasisa? Narraa dhis kaan ariifummaa kanaa kan hin danda'u ammaan tana sababa kee rabshaan meeqa kaate ammaan tana uumu. Teessuma si wayya jaalfadiiloo waarduma si wayya. Waan samii irraa bu'e dachiin ba'an dadhabnee takka hin beektu osoo hordaa'e. Maa rakkoon qabu ani si dansooyyeedhaaf ni dhiisa dansooyyee akkam jetta. No, خلاص. Lakki ati jaalfadiiloo Ba'an dadhabnee yaa hin feete haa dhuftu wanni fedhe haa dhufu. Jaalfadiiloon naa soddaadha si jaalata dhisi. No jaalfadiiloo dhalaa akka dhalaa siiksii feetaami. Maal jette? Dhalaa bareedduu feetaami gadi akka suuraa deemtu tasaa maallan. Awwardaa Waardaa ogta kaus waardaa us ogta na dhaga'i. Dhalaa gizee si dura deemtu taasisaa maallaltuu feetaami. Of course mana kana keessa gisee Bakka waa waardaa dadhabne bakka waardaa saniif taanaa waardarra mucichi ga'i. Gisee naa ta'ullee laal lolaatiin haasawa. Saniif taanaa waardarra Jaalallee mucichi lolaatiin ga'i. ibsadha. Waan hunda lolmaan nadda fixan laal. Naaf ta'a, Siitaa? naaf ta'a. Of course, I'm agree with it. Wanni kiyya hundi lolan jeebar jaalala akkasii wal kadhachuu san hin Ani danda'amu. anaas si barsiisa. Anaas si barsiifata jaalala. Don't worry. Waan hunda anaas Laakiin si barsiisa. laakiin siifiin hima laal waardaan akkamii si jaalatti siifiin hima malee siraa xiqqishoon. Oo silkii sa'a 24 dawwalteef ni salachaan. Ani fiifuu nama gisee naa dawwale salachaamu sanii fiifuu anuu. Amalee siraa akkoo siifiin hima xiqqishuma siimaa. Okay. Aye. Oo silkii sa'a 24 dawwalteef ni salachaamti. Okay. Hin caqacaqiin እና በቃ ni jiraami kuul wand በቃ በቃ ጊዜ itti haasoyte waan gabaabaa waan baratsadaa Exactly that is me. I'm a that type of Nama na boonuu fedha nama na boonuu. An jaalala si qabsiisee hin jilbibbii lafarra si oofaa baruu baay'ee. Gizee sanii si boonuu. No jaalala si qabsiisee fi buusiin jaaladhaami. Gizee ati akkasin na jaalattee maal jette kanuma garaan kiyya nan dandeenye kaniin amma sii dabaluu fedhu. Amalli dhalaa kun wal dhaba. Amalli kiyya kamini beektaa? Haga jaalatti nan qabin sitti goonee si boonee sitti fakkaabadee sitti faddaa harkisee gaanii jiraami. Kanuma si fedhu kana sitti babaqeessee laala fakkaabadee. Gizee ati na qabsiistee atis na qabsiistee addunyaan barfara qaabar. Of course harkaan kanaan jaami jaalala si qabsiisee siin gizee jaalalaan tal taate booda harakaata ajaa'ibaa kana si godheeta guyyaa sanii hundanii irraanfattee jee sirba Ahmad Alfiisii kana laal si taphachiisu si kofalchiisu waan jaalalti teena gooteen siin jaakus. Way amma jaalalaan na jira. Jaalfadhiidho jaalala qabsiisuu qofa osoo hin taane aguma. Jaalfadhiidho ati jaalala qabsiiste. Jaalala keessa jirtu dhufee dooraa sana agarsiisee muudii narra qabatee kutee fattaalli kun amma isa arrabsa. Abbaa isaa akkas godhe. Who is that? Ana paawundii si garsiisa. Ana paawundii si garsiisa. Ifiifuu ifiifuu laallee Ifiifuu liqeeffatee deemaa bar liqeeffatee namarraa walii guuranii daataa buusanii fi dooraa sana agarsiisa. Qawwee malee irraa liqeeffateedhaa siima. Eenyudha? Wanni dhagaa faraan damalaa. Farahaan. Jaalala sirraan qabee kan jaarrumaa dhufee. Farree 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 addaati. Farree laallee kana warda. Gala waan arrabsanii arrabsanii isaa mirqaane. Haasawee nadii sinaan ifiifuu akkana na arrabsanii. Jaalala si qabsiisuu barbaada. Jaalfadhiiroo wayii itti dhufee dhiisaa wayii itti dhufnaan baaragee fiigee qaadimaa isaa itti dhufe. Akkas taanaan waa jaalala siin qabsiisu. Dhiisi bakka waa jaalala siin qabsiisu. Waatee namaa seenaa waa jaalfadhiiroo eenyu amana? Wanni saaksii duraaf haftee san sakkasaa. Isi ani uummati kun jaalal jaalal jedhee akkasumaatti gesti nama jalseenee foola barbaadachuuf malee jaalfadhiilo dalagaadha wardaa. Akkasi jaalal hin qabsiisin talteen hin tarii kennaa. Ana arge jaartii isaa. Akkas taanaan amata agarratti jaalala siin qabsiisu. Koot eegi jaartii kan keessa taate koot seenu dalaga seenanii Inni bakka jaalfadhiiloon bar jaartii ani 3-4 bulchuun hin danda'a. Waa hundaan dadhabbii hin qabu jee jira bakka ati jaalattee siitee dansoyye. Ani maaliif an amma jaalfadhiiloo guyyaa adiin isa ajjeessa waan ta'e jecha rakkoo gurguddoo waan dhufechi si ati forodduun bakka akkam jetta. Naan jaalattee yoo ati naa eeyyamtu malee hin tuqu. Si fayyame bakka maaliif? Inni duba laakiin waan si malee hin barbaadu gaa warda. Inni si malee hin barbaadu. Ai biqiidhaan fuudhee taani. Waan jee kutee dhageenye yoon jaalala si qabsiisee an sin boochisiin naan jee bara. Laakiin yaada isaati. Jaalfadhiiloo fooloo deebisi. Hagumaan dhufeetti dabbaru kanaaf. Fooloo deebisi jaalfadhiiloo namni akka keenya qalbii hin beeku deebisi fooloo. Hundee deebisi fooloo. Anu fooloo isa godhe akka maamman irraa hafadha. Amma irra walii loliin agaasiin lamaa walii dhiisaa maal jechuu barbaaddan? Lakki lakki ana na beektaami warda. Alla dhiira akkamittiin fedhanii beektaa warda. Ati jaalfadhiiroo kaansu jaalfadhiiroon kun siitee. Laalee dhufu laalee dhufu. Wanta mucaan bareedaa wallaahi. Mee bakka fooloo deebisiif jeeyin ni ilaalaani sirriitti. Fooloon deebisa. Jaalfadhiiloo fooloon goones ani jaalfadhiiloo sittu caali midhaaqate daa'imandiidha jaalala namni sun. Minaariin bakka adii ta'e irra wal loliin amma tasgabbaa fooloon goone amma fooloo deebisi jettuun jaalfadhiiloodha. Naa deebise fooloo naa deebise jalqaba naa deebise jaalfadhiiloon jalqaba walirra qabna fooloo anaaf inni normal friend bar jaalfadhiiloo hin beekaman ibsa keessa. Dhalaan tun barka ifi harka moo dhalaa kana amma fooloo naa deebisettiin amma duraan walirraa qabna. Beekaa jedhee yoo allaan Dhalaan tun dhalaa jechuun ajaa'ibaati. Amma jaalfadhiiloo fooloo naa deebisachaa hin jirtu. Yoo allaan normal friend ani hin qabne seeraan akkaan geessitu kun normal friend wallahi. Dhalaan dhaggeeffadhu dhalaan ogguu nama xabbasuu feete jaarsa namaatti ogguu xabbasuu feete ay bar duraan naaf hin duraan wal beeknaa bar. Wallahi. Wallahi wardaan jaalfadiiroon Taariikna xabbasu. keetii Wallahi seenaa bara waliin jechaa wal xabbastan. An jaalfadiiroon xabbasu wallahi laaziim jaalfadiiroo aninimo wallahi Inni nu waardaa malee dhiisi bakka dhiisi bakka tasgabbe. Inni nu waardaa malee hin barbaadu jee jira. Inni nu waa Anatti yaaduu inni dirqina amansiisu jira. Waarda siifiyyuu hin ta'u jaalfadiiroon ati bar ዳይመንድ ዳ ሜርኩሪ እኮ ነው አትገኝም እኮ ማንም ሰው አንቺን መውደድ አይችልም። መርኩር ነሽ አንቺ። ምን ሆነሽ ነው? አንቺ ጌም አይደለም። Boocisaa jiru nagarra. Micoota akkana garee micoo bareeddoo akka boocisaa jiru takka ati addunyaa quban qabduun isaa bakka. Quub qab aara jalum jalum ta'a bulla ati immoo nama akkam boochisanii ni ati meerkuriidha hin boochistaa malee ati nam gulin boocuu. Dubbiin bariyaa habiibti dubbiin haasawaa መነጋገር ነው፣ አነጋገር ነው፣ ማውራት ነው። አታውቂም አንቺ ተይ እስቲ በእናትሽ ati bakka jaalfadiiroon sitti naasuun jechuu bara kana. Afaanii qawxiidha jechuu afuu qibee ነው ማለት ነው። Akkas taanaan waardaa. Duuba waardaa afuu qibee. Duuba afuu qibee hoona afuu qibee hoona akkamitti jaalala akkamitti sin qabsiisne? Dhiisi aan eega jaalala ati sin qabsiisin oo sin qabsiisin aan laakiin afuu Ani amma bara ani jaalala yoon jaalala sanuu na qabdee fi na qabne oddan beeku bar inni maaliif ani uumama kiyyatti ni lola qabdee fi hin qabamneeti yoo maalitti adda beekamu caan namaa. Yoon ani himadhe malee. Ati waardaa sin qabdu dhiisi. Hin qabdu baay'ee rakkoon sani malee dheeraan egaa qabamee sirraa ta'ee boo'u jira. Ati sin qabdu. Hin qabinu jaalalli. Wallahi waarda an jaalali birrii malee jaalalti lima namaan hin qabatu. I am business. I am many. An jaalaltiin hin qabatu. Birrii malee jaalaltiin hin qabdu. Akkasuma bar waardaa በጣም በስራ nama busy dha ni beekaa. As dhuftee gisee haasoftu qofa Amma waan naaf dalagaadhaan busy dha. Ani amma amala kiyyatti namni dhalaan waladdaa dhalaa bareedduu bareedduu akka dhiirri maallaqaan harkachuu danda'u ni beektaniimi. Bareedduu feete akka maallaqaan harkachuu danda'u. Garuu immoo ani bakka maallaqaa kan hin deeggaru. Bakka nama takka yoon jaaladhee yoo naatee waan na jiraachisuun hin dhabin waan wajji jiraannuun hin dhabin. Si galee dirqama immoo inni Dhalaa kamiitu akkasitti taasaa confidence ni beekaa? Maallaqa isaatiin jaaladhee malee isa Argattaa if dandeessee jiraatti laakiin warra kan keetu jaara garuu isaan irraa waa hin eeggattu. Si galeemi confidence inni qabda. Dhalaan garuu warra rafaa Amma nuti kaansu ati fakkeenyaaf amma yoo nama takka heerumsiin amma dhalaan irra hedduu dhalaan irra hedduu wanni jaarsa namaa jala deemtuuf sababni maali ni beektani? Tun sharmuutummaa. No, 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 no. Jaarsi namaa sunuu hin beekne malee itti dabbaramuu jirti jaarsa namaa sana irratti. Jaarsi namaa jaartii isaatiif takka kabajaa kannaa akka dirree hin baane ta'uu danda'a. Maallaqa kannaaf maallaqan kannaaf business jechuudha. Maallaqa fudhatti kafeetu immoo maallaqa kannitiif dhalaa akkasii hedduun beekamaa. Anin immoo anin immoo qarshii waan qabuuf eege eenyu ubutu godhadhu. Anin immoo birrii mi'eeffadhee jira. Hojjechuu jira qarshii hin qabaan dhiirti kunoo manatti hin fakkaatu. Dhugas hin jedhan ምንም አይመስሉኝም. Maafana nami dubartii gaaf qarshii qabaatti dhiiroo mattuu hin dartu. Gargalte ani duraanis friend qabadhe gaaf durii Ani immoo wallahi gaani gaana amma yaada kiyya qarshiis nama dhalaa qarshiin harkiinitti qarshiin guyyaa keessaa yoo agarte kabbaade nama waan agariinitti namni sun yoo qarshii qabaate qarshii qarshii jettee nama maallaqa qabu jala deemuu dandeessa. Ani bakka miskiinummaa jiru miskiinummaan deeggaru maaliif bultii tana keessa ilmoo dhufaa jireenyaan dhufaa ilmoo barsiifatta qaraasifatta ilmoo guddifatta. Yoo kana waan qabaanne gochuu waan dandeessu si galee nama waan ilmaan kan kee kan akka feetetti godhuuf hin dandeessu. Maallaqa irra anis ni dalagadaa innis ni dalagadaa waan qabnu waliin share goonee jiraachuu dasna jaan amma akkasitti. Anis akkasii. Kan si gaafadha waardaa. Jaalalli tun oo maallaqni jiraatee mi'aa moo osoo maallaqni hin jiraanne mi'aa? Amma akka duriitii fi akka ammatti yoo addaan deemne amma dur warri keenya gisee nu dhalu maallaqa hin beekan nama 10 nama 11 12 nu dhalan warri keenya gisee nu dhalan jaalala qulqulluu nu dhalan warri keenya gisee nu dhalu. Innis ni dalagataa waliif fidataniititi wajji ilmaan kana horanii ilmaan kanaan keessaa baanaa yaada joota akka deeggaran amma kana kanas bakka takkattis ni fudhadhaa bakka takkattis hin fudhadhu. Si galee ani namni takka miskiinaa ani miskiinaa jiraachuu hin danda'u jee Wal jibbu wal jibbaa lamaan hin jiru. Ani atis miskiina. Dhalaan ammaan tanarraa haase. Dhalaa ammaan tanaa. Dhalaa ammaan Dhalaan ammaan tanaa. tanaa. Jaalala ittee miskiina qabbastu ni jirti. Ka maallaqa kennuuf maa jaarsa namaatii miti jaarsa harreen taane maani fokkotaa miti waraabessan taane waraabessa maa ilkee tana guutuun qabaanne manii qabaannaan bareedduu ana jee tana fuudha dhiirri ammaan tanaa. Anillee kanuman barbaade. Assalamu alaikum. Muniraa teenya baga nagaan dhufte. Samiraa baga nagaan dhufte. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Baga nagaan eegdan wardaayii akkami? Baga nagaan fayyaa qabdi. Isin hundinuu nagaa. Nagaa fayyaa. Baga jiraata. Arra waa'ee bizineesaati qaba. Jira alhamdulillah Samiraa. Arra waa'ee Arra waa'ee irraa haasa'u jirra. Niin dabaladhaa. Keenya san kalaqa guddaa hojjennirraayi. Rabbiinis akkanuma jee ilmi namaa mutirra kaadhu bifti namni kan darbu Anis ni baay'ataa qaba. Sibira hoo jirani. Ati kaatiin dhiisi rodda. Tole sagaleen keenya ni jiraami. Kalaxaa akkitti kalaxaa. Intalti namni tokko hogguu heerumu abbaa manaa tokko filatee hoggaa itti seenuu deemu gaafa jiruu mana keessanirraa kaatee mana abbaa mana keetii dhayxee jiruun si jijjiiramti. Intalti takka yoo mana haadhaa fi abbatti qananii qabaatte jaarsa bira dhayxee fedhii isii yoo guuttachuu hin dandeenye jaalaltinuu hin jirtu. Fedhii isii hogguun jiru mana haadhaa gaafa jirtu haadhaa fi abbaa itti yaada haadhaa fi abbaa waan isiin barbaaddu hunda yoo hin qabne illee dirqama fidanii intala isaanii sanii fedhii isii guutan. Guyyaa isiin jaalala jettee gurbaa waan qabne heerumtee mana isaa kadhaytu taate inni akka fedhii mana haadhaa fi abbaan isii gaafa jirtu isiin harkatu san guutuuf yoo dadhabe isiin haali bahala yaani mash akkanuma akkanatti jijjiiraatti malee jaalalti qulqulluun hin jirtu bakka maallee hin jirre. Dura ilmi dhiiraa tokko dhalaa dalagatee maallaqa qabaatee mana jaarratee yoo xiqqaatte waan ilmoon isaa gaafa dhalattu akka jaartiin isaa gandan kajeelle waan hiriyaa sirra garte bituu fi danda'u mana isaa keessa bulchuu dandeenyaan haa fuudhu. Isiinis itti haa heerumtu. Gurbuma tokko niin jaaladha jaalala irratti rarraati jettee namicha uumaan qabne harka keessa qofoo kaayatee deemu kadaan dirra dhaabbatu kamataa micciiraa oolu kamataa firiisiidhaa qofoo duraan gabbuusee deemu jaalala jettee dhalaan teenye akka hin heerumne nuti waan kunneen kunneen jirra. Abaddan gurbaa san buloo godha mutirraa if kaase yoo hordaa mutirraa ka'e. Dhalaan teenya akka hin sobamne akka hin sobamne akkanattis dhalaan teenya akka hin sobamne nuti sobamne. Maaliif yaada kan kee yaada bareeda. Garuu immoo ilmi namaa kun amma nama hedduu jira dhalaa teenya taa osoo akkasitti warri isiitu jaaraa qabeenya qabu makiinaa qabanii mana qabanii nama miskiina ani nin jaaladha jettee heerumtee jira. Nama saniif immoo wajjin nama jiruun sun dabarteefis nin beeka. Maaliif wanni guddaan jaalalaa caala jaalala keessa garuu ilmi namaa osoo waan takka hin qabaanne jamma waluun jaalatu jee waluun jaalatu. Waan takka dhaba osoo if hin dandeenye yoo teellee kiraa manaatillee firaa kafaluu kana osoo hin dandeenye wal jaalachuu hin danda'amu takka faratti. Immoo qabeenya hin qabdu namni kun yoo jaalatti irraa si qabde ammaan na fakkeenya nama takka irraa homaa hin qabu yoo jaalatti na qabde waan takka hin qabu mana hin qabu makiinaa hin qabu jee heerumuu dhabuu hin qaba. Makiinaa miti amma makiinaa miti makiinaa waan guddaadha makiinaa miti makiinaan daruurii miti nuti lafa yaa'u turre miila makiinaa caalu qabna makiinaa miti amma bakka toon laal tokkoffaa yoo fagaatte mana qabaachuu qabaa dalagaa xiqqoo takka ittiin bulfatu qabaachuu qabaa jaartii isaa akka ala laalle takkaa akka ala deemtee gartee mana hiriyaasii dhayxee waa kajeeltee hin galle yoo manni hiriyaasii firaasha babbareedaa kalaba waan babbareedduu irra ta'an qabaate kasiitillee akkasuma qabaachuu. Ammoo hiriyaati gita akka bira dhaqee ani ishaa Allah makaddaa sifa sifaa manatti hirkifadhee mana hiriyaati ijaa guun dhaqee xaqmii harkee galgala if nyaachaa mana galee bultiin sannaaf hin mi'ooytuan. Jechuu kiyya makiinaa osoo hin taane mana isaa tokkicha qabate san bulfachuu danda'u qaba. Ilmi dhiiraa lakkii harka keessa qofoo kaayatee wajji dalagannaa wajji harkannaa boru rabbiin wayiidha. Rabbi haa hiruu fi kaayisaa qofatti gaafa hiree fi dhaqee heeru maqaa itti qalni ana. Gaafa harkate gartee eeggatee taa'ee. Akka hiree hiree akka ollatti akka ollatti buluun gaarii miti akka ollatti Akka nasiiba kiyyatti hin bula malee akka ollatti hin bulu. Fakkeenyaaf ammoo ollaan kiyya kun asii yoo jaartii isaatiif inni waan isiin feetu bitee kanneef dirqama jaarsa kiyya kun bitee bitee naa kennuu qaba yoo hin qabaanne isaa fida. Warda warda dhaggeeffadhu nuti warda dhagge amma kan himu jirru nuti an amma tiyyaa miti an tiyyaammaa waan hin harka irraa Atis teetiin jira miti gaafa baranis heerumne gaafa himaa jirru. gaafa Keenya heerumne seenaan tuni dhagee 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 nuti nuti gaafa heerumne nuti maammad yoo kanuma akkana karaa akka keenya karaa deemu heerumne kanuma kofoo takka qabu nuti shiita tokko yaana inninis kofoo takkaan gaafanne ati maalii waliin hin jenne jaalala inneetuma heerumne nuti ammoo jaalalti gaafas nuti laallee gartee isaa waa takka hin qabne waliin dalagannee harkannaa inni san harka ilmaan masruufne takkaa jiruu teenya keessatti bu'aa bayii biyya arabaa deemne jiraannu nu goote nuti silaa gaafa san firraa laallee ilma abbaa abalu ka qabeenya akkanaa qabu. Bar Somaalee waan jette bar sila akkunnool soddon guursatto daantaa jette Somaalee dhugaa isiiti wallaahi dhugaa isiiti sila akkunnool soddon guursatto daantaa. Maal jechuu barbaadeeti shamarran keenya nuti waan kunneen kunneen jirraati dhiirtii dhiiruma feete waa taatu dalagattee dhalaa bulchuun dirqama isaatii waan rabbiin dirqama isin irratti hin godhin dirqama irratti hin godhinaadha kana kan inni isin dhaame waan rabbiin dirqama isin irratti hin godhin masuufa manaa abbaa manaa dalagee fiduu qaba bu'aa bahii wajji harkannattee gurbaa miskiina biddeena haadhaa nyaachuu ture heerumtee rakkoo if hin kaayinii dalagatee if dandee haa fuudhuniinis. Zaban ammaan tanaa barra cinqiin hin jirtu dhalaan maallaqa qabdu dhiira maallaqa hin qabne fuudhaa jirti warra koo qabu miti. Waanaatu hin qabne. Irraa buutee Muniira. Ee qabadhu dubbadhu Samiraa. Laal Saba kan qaban haasawame. Jara keenya akka boluttiin sirbaan morma nama dabsiteetti Oromoo. Hireen tun fuudhaaf illaanaati bakka rabbi si dhaabe malee hin dhaabbattu. Waan ati maraxxee bultii itti seentu miti. Bultii fi duuti rabbii qadara maktuub min fooqi. Waan rabbi sii katabee imaanaa fi namummaa qabaachuu qaba ilmi namaa. Imaana namummaa qabaachuu qaba. Maaliif waan rabbii gubbaa sii katabe diduu hin dandeessu. Qadara kun jechuudha. Hireen fuudhaaf allaanaati bakka rabbi si dhaabu hin beektu. Miskiina bira si dhaabus, tujjaara bira si dhaabus bakka hireen teessiif qoodde san imaanaa fi sabrii keetiin ibaadaa kee qabaattee du'aa godhattee halaaliin nama sanii wajjii waliin dhufte qabeenya jechuun fiixa isa ganamaati ni dhufa jeetiin amana akka kiyyatti. Laakiin hawaasni keenya amma wanni irraa rakkate maal ilaala? Waliif hin beekan, walirraa hin beekan. Wal fuudhan wal gadhiisuu, wal jaalatan jaalala bakkaan ga'uu dhabu. Kana maaltu fide? Maslahaa jireenya dhuunfaa mataa ifii yaadu. Dhalaanis dhiira maallaqa qabdu dullachas haa ta'u, jallaas haa ta'u, diriiras haa ta'u, sakkaaraamis haa ta'u, dhiira maallaqa qabdu jetteetiiti dhiira maallaqa qabdu seenti. Dhiirtinis immoo dhalaa hedduu haalaan bareeddu yookaan immoo yoo inni hin qabaanne ta'e isii waa qabdu jeetiiti itti seena. Jara san jidduu laayifiin hin jirtu. Laayifii jireenya ifii mijeeffachuudha haala jireenya isaanii ittiin. Samira dhiifama naa godhi. Dhiifama naa godhi Samira asirratti siin qaba. Siin qaba daqiiqa takka daqiiqa takka siin qaba. Daqiiqa takka siin qaba. Sababnummaan Oromoo keessatti miskiinummaan babal'atteefu sababa dhalaan teenya rabbii wajjin nuu kanna jettee dhiira miskiina hunda heerumtu. Dhiirti miskiinni hundi deemtee fuututti dhiirti teenya dalagaa dhabdee dalagadhus dalagachuu baadhus niin fuudha yaada ji'uun cal jettee teessee miskiinummaan nu keessa Oromoo keessatti babal'attee miila baaste. Fakkeenya Yamanii yoo fudhanne Araba kana yoo fudhanne dalagatee hanga mana ol ka'ee amata 18 dabarraan warra irraa achi ba'ee dalagata. Niin fuudhaa qofaaf amata 10 12 itti qophaawa. Dalagatee akka Dhugaa namni dhugaa waa kana qabu siin malee hin deeggaranii. fuunetti beeka jechuudha. Dhaggeeffadhaa. Akka namni waa qabaatu malee hin fuunetti waan beekuuf jecha hoggaa lafaa ka'ee amata 18 dabre inni ganaa waa'ee bultii isaatii fi waa'ee akka itti fuudhu ganaa dalagachuudhaaf mala dhawa. Dhiirti teenya tana isa duraa ilma adeera isaa ilma ollaa isaa ka waan qabne ka miskiinaa ka fuudhee agartii midanta bootaa usniin fuudha. Tawaa qabduun barbaadaa hojaa inni ganaa. An qabaadheetiin isa baballeessee babal'isee shamarran keenya shamarran Oromooti. Ta agarte hundanuma heerumtan kan qabne hundanuma heerumtan. Dabeessan dalaganne hunda numa heerumtan. Maraataa jaartii kalee fuudhee ari'ee hunda numa heerumtan. Jallaa jaartii ajjeesuudhaaf halkan gurraacha gubbaa halkan jaartii utubaa qabattee dhaabbachiista. Akkanatti nuti hin taatu dhaggeeffadhaa. Calumattanii heerumaan oolinaa kanuma agartan heerumaan oolinaa dhiirti salphatti isin harkatti salphatti isinii kan meeshaa gatii rakkisaa tokko hogguu bitatan si galteema namni horatu hin jiru namni takka bakka jabduu irraa dhadhee kaa'u hin jiru tonkuttuu boruu biraa bitata waan taateef rakkishummaa dhalaa teenyaatiitu miskiinummaa babal'isee dhiisaa hin heeruminaa dhiira uumaa hin qabne hin heeruminaa amata 10 11 dalagatanii gabbaranii isin hafuuru an amma kutaa Oromoo kutaa 11 keessaa Arsii wallaahi hedduun jaaladha hedduun kabaja dhiira Arsiidha. Dhalaa Arsiitis akkasumatti abbootii fi ayyootii Arsiitis nuu jiraadha. Dhalaa akkana silaa kutaa 11 guutuun dhalaa nuu qaaleessite dhiirti qaqqabdee dalagatti dhiirti Arsiidha. Amma Harargee keessa gad deemtee fuuti. Kutaa biraa dhayitee fuuti tawaa hin qabne. Tawaa qabdu gindilibsii 30 bittee Arsii dhayitee waa fuuti. Ammas itti yaadee dalagata dhalaa Arsii fuudhuudhaaf. Si galteemma? Kanaafuu waan ni godhuu qabdan dalagadhaa dhiirti teenya dhalaa teenya fuudhaa. Dhalaan teenya dhiira waan qabnetti mee isintu namaa heeruma. Akkasii galatooma. Warra jira jirtan maammadoo deemaa dalagadhaa. Deemaa. Muniira, As jira teessanii Muniira, dubbiin godinaadha. galatoomi, galatoomi laa dubbii kiyyan sii fixaa. Wannin aan amma waan san je'eef dhugaadha. Nama waa qabullee nama waan qabnellee adda baafachuun bareedallee. Bakka kana kaa waan tokko waan sirraa'u qabuu jira laal. Nama lafa waltee jette Oromoon muka hojii horaa jette. Dhiirri keenyaa fi dhalaan keenya sagantaa hojii baafachuudha. Sawwanni rakkoo uume rakkoo wanni uume gabbara gabbara qaala'oo fi rakishu rakkoo wanni uume maali? Fakkeenyaaf maammadoo tokko ni fudhatta dhalaa bareedduu takka fuudha biyya faranjirraa dhufe asitti. Ka asitti immoo maallaqa waa xiqqishoo dalagateetuma qabu hafide jechuun umriin bultiidhaaf gahe akka shari'aa takka dhalaa tokkotti dhiyaatee fuudhuudhaaf wacii akka biyya faranjiitii dhufe san fuudhutti gaafatan. Fakkeenyaaf inni san waa xiqqoo haa qabaatu guddaa haa qabaatu hanga saniin immoo intala namaa takka alaal godhadheetiin jireenya kiyya uffadha jeetiiti ganda dhalaa san dhaqa jechuudha. Hoggaachi dhaqe immoo akka intalti abaluu gabbaramte sani gabbari yoo jaaniin haqimiin isaa hin go'uu fi gabbaruu hin danda'u intala san ni dhiisa. Fuudheen namni biraa dhufee fuudha. San booda maal jaa jaalala homata namni keenya. Jaalalarraa fagaata. Sii galee namni keenya akka jaalalarraa hin fagaanneef waliif beekanii walii beekanii Muniira wanti waan gabbaraa fi fakkeenyaaf mana ittiin jireenyaa qabaatanii mana ittiin jireenyaa wal galfatan qabaannaan qabeenyi fiixa isa ganamaatti dalagatanii argatan. Isinii galee qabeenya qofaa miti ammas jaalalti tun jechuudha. Jaalalti qabeenya qofaa miti. Ilmi namaa quraana qaree ibaadaa qabaachuu qaba, imaana qabaachuu qaba. Yoo imaanni hin jiraanne, yoo ibaadaan hin jiraanne, yoo dhalaa akkamii bulchanii hin dhabnaa wal gadhiisan. Haala saniin dhiirtinis harmallooytee dhalaanis harmallooytee harmallatti wal fixan. Kanaafuu gorsi keenya ka maallaqa qofaa ta'uu hin qabuun ja'an akka kiyyatti. Maaliif wal gargaareetis namni bultii ijaaruu ni danda'a. Akka shari'aa shari'aa seera shari'aa keessaas hin baanu nuti musliima shari'aa bullaa nama laa ilaaha illallah Muhammadu rasuulullah jedhu shari'aa achis hin baanu kaa. Maaliif akkuma shari'aatti dhiirti dalagattee fuudhuu numa jirti maariin numa jirti gargaarsi numa jira. Haqimii bildirisii 30 fi maarree lakkaawan san laa yaani namni tokko halaaleffatee waliin fuudhuree dalaganii ammas haqimiin biyya keessa amma fakkeenyaaf ani Itoophiyaa deebi'eetiin Itoophiyaa jira. Haqimiin akkasitti namni dalagatee bildirisii 30 fi 40 bitan hin jirtu Itoophiyaa keessa yoo dukkaana takka baratte qarannii namni kafaluu dukkaana sirra cufan asitti mootummaan akkasitti fokus godhee nama keenya dalagarra bobbaasee Samira, bakkoota waa si biyya gaafadhu. qoy qoy Samira, qoy qoy Muniira dubbii Samira, tiyya siif xeetini itti deebita gaama. Gaafii tiyya naa deebisi. Gaafii tiyya naa deebisi. Gaafii tiyya. Gaafii tiyya naa deebisi asuma rakkabe. Gaafadhaa. Gaafadhaa. Hayyee. Haadhaa fi abbaan kee akkamitti ol Ni jira ni jira ni dhaga'ama. Warri akka ajaa'iba kan namee fuudhe. Jaartii fuudhuudhaaf mana kiraa keessaa bahuu qabaa yoo xiqqaatte mana ifii hulaa takka lama maan taane jaarrachuu qabaa. Mana kiraa keessa taa'ee biddeena haadhaa nyaachaa dhalaa fuudhuu hin qabu. Waanni akkana dhiira teenya dalagaa kute nuti arra yoo hin qabaannes boru gabbaanee fuunaa taan deemtu taan hin fida taan deemtu taan hin fidaa waan beekuuf dhalaa teenya itti dararamanii dhiirti teenya itti dararamtee dalagaa hojii jajjabduu barbaaddattee hin dalagattu. Dhalaa maallaqa malees ni fuudhanii beekaa. Kanaafuu karaa hin baninaa fi dhiirti teenya godhattee akka dalagduuf rakashatti akka hin argamneen isin hin jedhi galatoomaa jira adda adeemeen. Deemini ta'e. Hin deemini Muniira taa'i galatoomeetis yaaduma mataa keetii ibsattee akkasi fakkaatetti ani immoo Muniiraan hawaasa ammaan yaada Muniiraan hin deeggaraa. Yaada jechuun waa hedduu dubbattee amma yaadni Muniiraa dhugaadha. Dhiirri takka osoo qarshii hin qabaanne guddaa takka fuudhee eessa bulcha, eessa geessa, maal nyaachisa, maal obaasa, ilmoo isaa dhuftu san akkam godha. Dhiirti dirqama dalagattee maallaqa qabaattee waa hunda qabaattee ready taatee dhalaa fuudhuu qabdi. Dalagachuu dhiistee yeroo ammaan tana dubartii akkasiin dalagdee bulchu barbaada. Yeroo fuudhuu biyya Arabaatti erga dhalaan immoo asii biyya Arabaa dhattee gubattee gattee bitti. Kanaafuu yaadu Muniiraa irratti anis hin deeggaraa. Dhiifama sanyira akkanatti fakkaatetti. Okay. Deeggaraa barbaada deeggartan Mukanuu ni akkatti dandeessanii. Deeggartan akkatti deeggartantu seerri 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 tumamuu qaba malee osoo heeraa fi seeraa fi shari'aan keessa hin Ayyee carraa kan isin gurbaa mucaa kana dubbadhu. Nuu fudhadhaa ayyee fudhadhaa meetti deebina. Amiir dubbadhu. Okay, warda galatoomaa isin hundinuu. Muniiraan yaada takka dhiyeessee turte. Muniiraan amma yaadni isiin dhiyeessite dhiira maallaqa hin qabne ittiin heeruminaadha. Innaa yaadni kun akka waliigalaatti dogongora. Innaa dhalaan teenya dila kana Okay. dubartii hin fuune Naati inni deebisa maallaqaaf akkamitti dalagatee ni dogongora? hirkata. Yoo amma ani waan takka fadhee waan takka hawwee yoo fakkeenya amma osoo garaa qabu waa fadhee Ayyee. waan kana naa bituu qabdaa siin jee yoo waan sana naa bituu hin dandeenye hin qabaanne akkam taatati? Okay. Hin qabu jechuun akkam seetanii beektaa hordaa? Guutuu guutuutti hin qabu osoo hin ta'in biyaansi waan jireenyaaf isin gahu maateriyaala waan jireenyaaf bees ta'e si galee 50-50 walitti baastee life bareedaa jiraatta biyya feete keessa yoo jiraatte. Innaa maallaqa dhiira hin qabne Uuri an kana heerumneef deeggaru ammoo walitti baasuun namni kana moo hin deeggaru an kana. Okay, hayyee walitti hin baasina. Wantaa jira. Waan jireenyaaf si barbaachisu mana, uffata, nyaata. Laal anamma gammachuun ilma namarraa gammachuun ilmi namaa jiru jaarsaa fi jaartii keessa gammachuun maal yoo jettee maallaqa. Namni takka yoo maallaqa hin qabaanne Amiiro, Amiir, wal Amiir, ati cinqaa, wal dubbii nyaata, wal dubbii lola, osoo hin wal dhagahin ol baatee jedhee mee kanneen. Ati Amiiroo maallaqni jiruu dhaggeeffadhu. keessa barbaachisaadha. Maal jette Muniira? Ani kaniisiin jee dhiirti maallaqa hin qabne hin fuudhin hin jenne yoo xiqqaatte mana qabachuu mana qaba maali muuziqaan namni kana jitu kun? A'uuzu billah maali muuziqaan? Ani kaniin jechuu jiru ati hin fuune sagalee kiyya hin dhaggeeffanne moggaa dhageesseessa. Ani kaniin jechuu jiru dhiirti yoo xiqqaatte mana hin qabne dalagaa xiqqoo takka hin qabne warra haadharraa nyaattee dhuydee dhala namaa fuudhuun qabduun je sirriidha. Hayi hanga yoo harka keessa keessa kaa'attanii daandii gubbaa yaatanii dhalaa taanii bitaa Yaadi tana Muniiraa guutanii xiqqoo taanii tokko irraa dhala sanii fuutan. ibsu. Yaadi Muniiraa xiqqoo tokko irraa si ibsa. Hayi Dhiifama. Amiiroo waan yaa asiin jette Okay, dhiirri dansa maallaqa mee naaf himi mee Muniiraan lolu jirti. Ishaan siif hima dhaga'i akkaan si himuu barbaada no Amiiroo waan ishiin fuudhuun jettee qabdan laali dalagadha. ka ishiin jettee laali dhiirtii miskiin hin fuudhinaa hin jenne dhiir miskiinallee taatu ka dalagattu ka gartee dalagattee harka maatii irra baatee abba ofi abba qabeenyallee haa taatu warri isaanii qabeenyallee haa qabaatu yoo fedhe miskiinallee haa ta'u ka ba'ee yoo fuudhuu barbaade yoo dhaluu barbaade yoo jiraachuu barbaade mana ijaarrachuu barbaade dursaa qabee bahee hojjechuu qaba. Dhiirti ammaan tana hin hojjetu teettee niiti fuuti. Kanaafuu dursaa ka jiruu fi warii wal'aansa qabachuusiiti. Siigalee malee miskiinii hin fuudhamu hin jedhu. Miskiinni sunis yoo dalagate. Dalagate niitii ofii bulfata, mana ofii bulfata, mana ijaarrata. Kagar immoo abbaa qabeenya irra dhalate yookaan warri kiyya qabeenya qabadhee taa'ee eegata. Qabeenya haadhaaf abbaa kan isaan ta'u hojjechuu qaba. Yaa sanammaa akkas yaa Akkas qabeenyi Muniira kan jetti. Akkasidhaan yaadii kan kee Muniira. Yaa dansoyye ani yaada Muniiraa guutuu guututti hin Yaadni dhageenye kiyya cinaan akkasii dhaga'e. namni if danda'u qaba dhalaa namaa fuudhuudhaaf. Sanummaa dirqama bar namni if hin dandahin maaliif fuudhaa hin fuudhu? Like Cinaa irratti kan nuun dandeessu qumii kaadha. Namni dalagateetuma fuudha malee namni osoo hin dalagannees hin fuudhu. Ani yaada kee Muniiraa cinaan dhaga'e malee hanga duraatiin dhaga'e malee hanga boodaan dhageenye. Na hangi hin dhagaye namni maallaqa hin qabne hin fuudhinii fuudhuun qabu dubartoota naadhaa. Like akkasuma jechuu turtee na fakkaata. Sirri Na akkasumaan jee sirri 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 nama maallaqa hin na qabne nama mana hin qabne ittuma heerumina dalagatee fuudhuu qaba. Ittuma heerumina akkas sirri dalagadhu deemi. Alhamdulillah annan qaba Wallaahi maallaqa dhugaa baataa. waan takkaa jira Hoo waan maallaqni takkaa hin jira. jiraanne dammoo jaalaltiyuu ni dhumtiyuu. Okay, maallaqaa fi jaalaltii bakka the same jechuudha. Waaqa amma Maallaqni laal waan amma amma dubbii biraa No fiddan laal bakka amma siif hin kanatti. hima fakkeenyaaf. Qoy bar isin bareedduuti ammoo jalaal amma karaa dubbii biraa gabaabaa fiddan bakka maallaqa kanatti. Amiroo Amiroo qoy amma dubbii biraa dhufe bakka kanatti. Bakka bar kana irra ammoo wal mormu kan sun maal jettanii adeemsi beektaa isaanii Samiraa? adeemsi adeemsi Muniiraatii fi adeemsi obboleettii teenyaa tunilleen wal fakkaata dhaggeeffadhu akkuma wal Yaa fakkaata yaadni siif isaanii akka garraa tokko. jaal ooyigaa laal amma qoygaa ilmi namaa tokko ni dalagata eenyumaa'uu tahee dalagaa haalli itti mijaa'ee riskii rabbi kan naaniif numa dalagata namni tokko kan dalaganne kan jiraachuu danda'u hin jiru dalagaa nuu miti namni hundi numa dalagata abbaan fedhelleen osuma dalagatu immoo yooniif waan ittiin fuudhu san qabaate sii galee waanuma bultii mana isaa manatti ittiin jaartii wal galfatuu fi waan gabbaraa fi gartee maariidhaa san waan kafalu qabaate jaartii isaa yeroo saniif waan nafaqu qabaate yoo wal fuudhe halaal wal godhate imaanni jiraate namni isiinis ibaadaa qabaattee innis ibaadaa qabaatee imaana qabaatanii garaa qulqulluu fi qalbii qulqulluu wajji jiraatan qabeenyi ilmi namaa qabeenyi ilma namaa hin finne ilma namaa qabeenya fida. Qalbii qulqulleeffatee namni halaal wal godhatee bultii wajji jaare dalagatus halaal wal godhannaan ni dhuftii riskiin isinii galee riskiin ni dhufti. Yaa Immoo maallaqa Samiraa guddaa akkasii san kafalanii maal ja'anii maal ja'anii bultiin san zooroo diigamtus ni jirti. Maaliif of course maallaqa san seessatanii walitti dhufan? Wal diiguunis ni dhufti. Miskiinni sumuni takka malee wal fuudhe hawaa takka hin qabne wal fuudhe waan gargaarsa warraa san nuu geessee warri isaaniirraa geessee wal fuudhe imaanaa fi qalbii fayyaadhaan jaalala dhugaatiin adeemsa bareeda irratti dizaaza walirraa fudhatee ajaja Sinii galee yaa kana namni Samiraa keenya irra guddaan qabeenya irra focus godhuu hin qabu bifa dhala irratti focus godhuu hin qabu qalbii nama sanii ilaaluudha. Intala bareedduu takka kaatee warra isaanii dhaqattee qabeenya miliyoona irra gannaqxee yoo fuutee warqii miila isii bittee akka Muniiraan reefu jettu sanitti makaddaa ganda bira gartes dhuftee naa biti siin jettee sii galee waan yaa warri biraa godhates dhuftee naa godhi yoo siin jette qoy siif hin fixa naa godhi yoo siin jette fakkeenyaaf waan san hunda akka keetitti hin bultu tizaazaati itti kan itti sanitti hin bultu gizee hunda waan gadda dhufte agartee naa biti warri abaluma kadda akkasii qabaa siin jetti jaartii warra isaanii dheeyxee yoo fuute bor ganama osoo isiin zayitii waa xabbastuu danfi yoo itti naqame bareedomminni san kutee jira ni hiita hin hiittu tujjaara tokko dhalaan teenya dheeyxee ka maallaqa qabu yoo heerumte hoggaa inni jaalala waliin qabanii maallaqa saniif walitti dhufan jarri haa hoggaa inni maallaqa san fixate gabbaatee harmallummaa isitti deebitee harmallummatti warra irra ol deebitee warra bira teessee. Sun maali? Jaalalti dhugaa hin jirtu namni keenya jaalala dhugaa fixa. Jaalalti dhugaa ni jirti nama dhugaadhaan qalbii fayyaan kabajee jaalala tana walitti dhiyaatuuti hin jirree jaa namni keenya laata. Maallaqa irratti miti dubbiin. Jaalala dhugaa dhabamee namni keenya walii kan jaalala dhugaa walii dhabuu walii beekuu dhabuu rakkoo waliif fidanii ilmaan walirra gannaqanii waan deemanii mudannoon akkan akkanaa kun jirtuu fi dhalaan keenya aarsaa kafalu malee dhiirri keenya aarsaa kafalu malee dhalaa teenya hin fuudhinii sanirratti dhalaan jetti. Isinii galee. Kanaafuu yaada kana ji'a tokkollee kanuman deeggaru ji'a tokko immoo akkasitti hin deeggaru galatoomaa na dhagge.